Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyama har kafune kabajam tota fi jalatam tota ilman oromo kakali dilad dunya rati argamtan kabajafi jaralikiya bakuma sindirtaniti sembraha kakabusinin jecha ega harras kopi tokon walitidibine jirra lola atigrai fi motumma federala jidduti bifaharawan gaggefama juru rati odefanno juru kanisembaranga utaya ani kopesan kopicha amina wali anga duma kopikiyati turti gari humnoni tigrai waranni motumma federala fi humnoni nanno amara agayya digdemi afur barakuma lama fi digdemi lama warana balla nurrati bananjichun himatani tipelle fipsa tv nanicha tv tigrai ratti base waranni ethiopia fi humnoni nanno amara bari saati kuda tokorratti kallatti kibbananno amara wajjin waldange sanin waranni guddana ratti banamu beksise akkaifsa komandi warana raya tigrai rake namije damira ubachun danda metti warana kana ufra kolachuf garichi ummata tigrai Kuami cari sira, bihman tipele fuboge tacorada, mo fulati utara isarati tutuka torbanu tak boda humni ada amara, nishana mara fi fanon wallo akasumas, rayan itisa komandin jafa adilla bani rajicun barisira. Jiraattonni kaaba walloo aanaa raayyaa qobboo fi naannoo Tigraay wajjin waldaangessu jiraatan har'a ganama irraa eegalee sagalee dhukaasa gurguddaa dhagahamaa jiraachuu himanii jiru. Namoota sadii naannichi jiraatan irraa akka mirkaneeffannetti yeroo kana irraa kan adda ta'e sagalee dhukaasa gurguddaan akka dhagahamu yoo himan garee kamtu akka dhukaasu akka hin barre dubbatanii. Sagaleen dhukaasaa kun addumatti naannawa saleen wuhaa jedhamu kan naannolee Tigraay Amaaraa fi Affaaritti waldaangessu. Sanitti akka ta'e jiraattonni ni dubbatu magaalaa qobboo irraa fageenya dhihoo irratti kan argamtu wajanfi naannawa isheetti ammoo sagalee dhukaasas ta'e sochii waraanaa adda ta'e akka hin jirre jiraattonni ni dubbatu himannaa tippeellee furraa dhihaate kana irratti mootummaan Itoophiyaas ta'e qaama walaba irraa hanga ammaatti wanti jedhame hin jiru haa ta'u malee guyyoota dura mootummaan federaalaa tippeellee fi dibbee waraanaa areebaa jira jechuun himatee ture. Reuters dubbi himan humnoota Tigraay fi jiraattota waabeeffachuun akka gabaasetti ammoo humnoota mootummaa fi finciltoota Tigraay jidduutti lolli jalqabamu gabaaseera. Qote bulaan naannawa magaalaa qobboo Reuters dubbise tokko akkas jedhe ganamarraa kaasee sagalee dhukaasaa guddaan dhagahaa jira. Torbeen darbe humna addaa naannoo Amaaraa fi fannoon gara adda waraanaa konkolaataadhaan osoo imalanii argeen ture. Jiraatan naannichaa kan biraas guyyoota lamaan darban sagaleen dhukaasaa akka ture humni addaa naannoo Amaaraa fi milishoonni nafaannoo garasitti socho'aa akka turan Reuters ni hime. Ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa federaalaa Dr. Laggasaa Tulluu ibsa torbaan darbe kennaniin tippeellee fi dibbee waraanaa reebullee mootummaan garuu ammallee nagaaf dursa kenna jira jedhe. Bara kana ji'a bitootessaa irraa kaasee mootummaa Itoophiyaa fi garee tippeellee fi gidduutti waliigalteen waraana dhaabuu deeggarsa namoomaa erga taasifamee as sagaleen dhukaasaa callisee ture. Haa ta'u garuu ajajni giddugaleessa waraana Tigraay ibsaa hagayya 17 bara 2022 baaseen waraanni mootummaa Itoophiyaa humnoota Tigraay irratti tarkaanfii meeshaalee waraanaa gurguddoon haleellaa sa'aatii tokkoof ture raawwachuu himee ture. Himannaa humnoonni Tigraay adda waraanaa garaagaraatiin haleellaan nurratti baname jechuun dhiyeessee ture. Kanas dubbii himtuun ministeera muummee Bilaanee Siyoom ibsa hagayya 18 bara 2022 miidiyaaleef kenniteen dhara jechuun marii nagaa irratti hirmaachuu jalaa miliquuf akka ta'e ibsitee jirti. Ministeerri raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa ibsa hagayya 23 bara 2022 baaseen odeeffannoon hin mirkanoofne miidiyaalee hawaasa irratti kanneen raabsan gocha sana irraa akka of qusatan akeekkachiiseera. Kaaba Itoophiyaatti waraana humnoota Tigraay waliin ji'oota hedduuf gaggeeffame wal qabate ammoo gareen shoror keessan tippeellee fi dibbee waraanaa reebutti jira jechuunis himateera ibsa kanaan ministerichi. Ministeri raayyaa ittisa Itoophiyaa ibsa isaa kanaan deeggartoonni tippeellee fi maqa balleessi raayyaa ittisa Itoophiyaatti jiru jedheera. Miidiyaaleen biyya alaas akkasitti gabaasaa jiru jedhe. Miidiyaaleen biyya keessaa gariinii fi fayyadamtoonni miidiyaalee hawaasaa himannaa diigaa ta'e kana wal harkaa fuudhanii hafarsaa akka jiran hubanneera jedhe. Haala qabatama waraanni biyyattii irra jiru akkuma ammaa dura barbaachisaa yoo ta'etti ni ibsanna jechuun namootni odeeffannoo hin mirkanoofne waa'ee raayyaa
irratti sabiyya Ethiopia qoodan gocha sanirra akka of qusatan akeekkachiiseera. Oduun waraanni bifa haarawaan naannoo Tigraayitti banamuu dhagayamuun isaa marii nageenya qaamolee lamaan jidduutti adeemsifamuuf jedhu shakkii keessa kan galchuudha jedhe. Mootummaan Ethiopiaa mariin gamtaa Afrikaa durfamu hatattamaan gaggeeffame tajaajilli bu'uuraa naannoo Tigraayif akka gadi lakkifamu beeksisee ture. Torbeen darbe kaasee ji'ootaaf dubbii ijoo kan ture dhimma marii araaraa TPLF fi mootummaa federaalaa danqama akka jiruu fi waraanni akka haaraatti eegaluuf dubbiin jedhu dhagahamaa ture. Waraanni waliinii Itiyoophiyaa eegalee ji'ootan 20 ol lakkaa'aman kana xumuruuf tattaaffii godhamuuf mootummaan Itiyoophiyaa garee marii irratti hirmaatu ijaare qajeelfama marii araaraa kan ilaallatus qopheessu ibsee jira. Akkuma mootummaan Itiyoophiyaa mariif qophiidha kan jedhu TPLF gama isaaniitiin marichis jaarsummaa gamtaa Afrikaan gaggeeffamuun isaa akka hin gammachiifne ibsa. Mariinni gaggeeffame jedhamus eessattii fi yoom akka eegalamu adda hin baane. Torban darbee kaasee amma yaaddoo waraanichaa deebi'ee eegaluu mala jedhu sochiiwwan kana keessaa keekni kan mul'isu. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota qophiin arraaf qabadhee dhihaadhe kana fakkaata hanga qophii birootiin walitti deebinutti turti gaarii.